Amma kana keessatti amma erga qubee afaan Oromoodhaan kitaabni barreeffamootni barreeffamuu eegalanii kitaaba kee kana keessatti illee kaasteetidha kan itti jirtu ganna 331 ol lakkoofseetidha kan jiru. Afaan kun erga barreeffamaan jalqabamee jechuudha. Garuu kana keessatti haga ammaatti afaan Oromoon kun guddateera jettee yaaddaare. Waggoota amma kana lakkoofsee haga umurii isaa kana afaanni kun barreeffamni afaan Oromoo kun guddateera jettaare. Sila sii kaaseera. Sirna dargii, sirna mootummaa Haile Sillaasee keessa, sirna mootummaa dargii keessa, sirna Minilik keessa hacuucamaa tureen. Uummanni kun bal'aadha. Dubbatan afaanichaa dhibee miti. Nama afaan barreessu hayyuun Oromoo dhibee miti. Garuu afaan biraatiin akka hojjetamu, afaan biraatiin akka dubbatamu, isa sanaaf olaantummaan afaan biraatiin haguugamee waan jiruuf hin guddatiin tureera. Sababa kanaati. Waggoota amma kana 331 ol afaan barreeffamaa haa ta'uyyuu maleessa akka inni dhaloota bira ga'ee dhaloonni argee dhaloonni akka ittiin hojjetu ta'an turre dhossameetidha kan inni barreeffame kitaabonni kun. Biyya kana keessa hin turre kan as keessatti kan inni hammachiise gara caalu kan namoonni biyya alaatti barreessanii Jarman laayibrarii kadhatanii keessa ka'an kitaabni bara Birraan Barii jettu tokko arge. Doyii afaan Oromoo jalqabaateetti kitaabi sun bara 1973 akka lakkoofsa Awurooppaattidha kan inni barreeffame. Lakkoofsuma ittiin barreeffame immoo kitaaba biraarraan argadhe kitaabonni kun lakkoofsa isaa waliin illee yoon barreeffame kan jedhu kaa'een jira. Kitaaba san dudduuba isa dhumarratti kitaabi kun gaafa isin bira ga'u akkuma dubbistaniin gubaa jedha. Kitaaba sanarraa jechuudha. Bara Birraan Baree kitaaba jedhutu maaliifidha? Uummanni Oromoo kitaabni sun yoo harkatti argame mana hidhaatti dararamee achitti du'a. Kanaafitu akkuma si bira ga'een dubbisiiti gubeedha kan biraatti dabarsin jedhu. Yoo harkatti argame tokkotti dabarsiitiin gubata waan ta'eef egaa guddinni isaa iddoo bifa kanaan hudhamee jira jechuudha. Kanaaf har'a garuu sana keessa darbee carraa afaan barreessuu arganneerra. Dubbisuu arganneerra. Kitaaba afaan Oromoo magaalicha keessa illee baannee deemuu arganneerraan. Anama dhimma siyaasaa miti dhimmi go'an amma. Carraa ma arganne kun afaan kun guddateera jedhan. Maaliif uummatuma Oromoo qabsaa'ee fidee asiin ga'e. Kaleessatti du'anii mana isaaniitti gubatee hammatammaa Onesmoos Nasiiffaa yeroo itti gurguramanii deebanii dhufanii immoo caliin jenne uummata keenya barsiifna jedhanii afaan kana kitaaba qopheessaniitu. Kitaaba kan biraarraa immoo dhaloota hiikaniitu qabatanii dhufanii. Garuu yeroo isaan lafa isaan barsiisaniitu mana isaanii gubanii mana Najjoo keessatti mana isaanii itti gubanii yeroo isaan ari'antu ture. Gara Naqamtee yeroo dhufanii achittis mana isaanii gubanii dararsaa turanii yeroo jechuudha. Hayilee Fidaa amma dhimmuma guddina afaan kanarrattidhaan hin ajjeefame inni. Luba guddinaa tumsaa amma dhimma walitti qabaa tokkummaa ijaarsa barattoota Awurooppaa warra deemanii barreessanii Hayilee Fidaa iddoo kanatti isaaniidhaan kitaabarraan argeera. Luba guddinaa tumsaadha kan walitti isaan qabaa turan Baaroo Tumsaa fa'i. Addisuu Tolasaa fa'i. Hayilee Fidaa qofaa miti. Garee afaanii jedhamu qabu turan isaan asitti barreessuu jalqaban turan jedhan. Lafa isaan jiran adamsanii qabanii hidhaa turan. Isaan lafarra harkifamaniitidha naannoo Faransaay Lagaasiyoon tabba sanarra lafa harkisamaniiti kan isaan du'an. Waan biraa irratti miti dhimma guddina afaan irratti hojjetu turan isaan. Isaaniinidha tokkummaan ijaarsa barattoota biyya Awurooppaa asitti hundaa'eeti malee achitti hundaa'ee miti. Asuma deemiti baqatanii deemanii biyya kana. Baqatanii deemaniitu achitti barreessuu jalqabanii jechuudha. Egaa warri iddoo kanatti barsiisaa turanii du'aa turaniiru. Kitaabi sunis hin jiru. Namni hin dhoosa bakka hin argamu bakka lafumni jiru iyyuu hin beekamu. Kanaaf amma kana yoon ilaalu seenaa sana dubbiseen afaan kun guddateera kan hin jedhe kanaafidha. Afaan kun guddateera. Maaliif barreessaa jirra bilisummaadhaan baannee deemna ittiin hojjechaa jirra ittiin barachaa jirra. Isaantu fidee nu biraan ga'e. Kanaaf guddateera. Guddateera yaanni kun sanuma garuu kana caalaatti guddachuu qaba laata yaada jedhu kaasuu barbaadeetanii. Tole kitaabni kun dhiyeenya kanadha kan itti uummata biraatiin geesseetii jirtu dabalataan jechuudha hojii cinatti kitaaba kana uummata biraan geesseetidha kan itti jirtu. Kitaaba kana
barreessuudhaaf maaltu si kakaase? Maalidha kan inni of keessatti qabatee jiru kitaabni kun? Gaariidha. Kitaaba kana akkuma sila sii kaasaa ture barsiiftuun ture barsiiftuu afaan Oromoo sadarkaa gadiidhaan sadarkaa olaanaatti barsiiftuu afaaniin ture. Yeroon barsiisu yeroon baradhu sadarkaa adda addaatti yeroon baradhu jechuudha. Digirii koo jalqabaas afaan yeroon baradhu digirii koo lammaffaas afaan yeroon baradhu akka barataa tokkotti waan barsiisan akkanaa deebisu barbaadee dhabee jira. Kun waan tokkodha. Inni lammaffaan immoo ofuma koo barsiisuu dhaqee barataa waan na gaafattu. Waan ani itti kana jedhee afaan guutee deebisuutti jira. Daree biraarraa immoo yeroon barsiisu immoo barataa makoo yeroon barsiisu waan biraa achi baranne jedhanii isaan natti himan sun na rakkisaa ture anaan. Kana akka itti baranne jedhu wanti gaaffii natti ta'a maal barsiisaa jirra kan jedhu. Inni sadaffaan inni kana barreessuuf na kakaase barsiisuu baruu barsiisuun ala kanaa jechuudha. Qubee afaan Oromoo yoon barreeffamuu jalqabe yoo ta'ettu bara 1983 jedhan kan. Inni kaan bara 1973 jedhee itti deebisa. Inni kaan immoo yoo barsiisuu jalqabe yoo barreessuu jalqabe yoo jette Sheek Bakirii Saphaaloodha. Inni kaan Hayilee Fidaadha. Inni kaan Onesmoos Nasiibedha. Egaa kan hundumaa nama adda addaatu jalqabe. Kun hundumtu gaaffiin tokkittiin kun bara hundumaa jalqabee kan jedhu gaaffii natti uume. Kanaaf dhaloota maal barsiifna waa tokko barsiisuu qabna. Guyyaa akkasii jalqabee guyyaa mati jalqabee qaba jechuudha. Atamma irraa borii na waamte haruma na waamte saatiitti na waamte beektaa guyyaa irraa kan na waamte guyyaa irraa kana jechuudha. Guyyaan kun beekamaadha guyyaa ta'etti istuudiyoo kanatti na waamte jechuudha. Kanaaf yeroo tokko ta'e waan ta'eef kana himuu danda'uu qabna jechuudha. Kana barsiisuu jalqabuu qabna jechuudha. Gaaffii tokko barataa yoon gaafadhu deebii 20 naa deebisa jechuudha. Ani waan ta'e irraanfanne egaa ka'umsi koo yoo kana ta'u ulaagaa ittiin qorannoodha malee kitaaba miti kun qorannoon geggeesse naannoo waggaa 3dha yeroo natti fudhateera. Yeroo inni natti fudhate immoo keessaaf alaa kitaabuma arguu barbaadama. Oduu waraqaa namni riisarchii ittiin qorate sanarraa argee asitti hammachiisuun fedhe. Amman kitaabi sun waan sun ittiin barreeffame dhugaa qabatamaa tokko amman arguutti hin barbaadaa ture waggaa 3-4. 2008 eegalee kitaaba qorannoo isaa 2012 xumure gara kitaabaatti waggaa kana jijjiire. Kanaaf ragaa qabatamaa barbaadeen hojjedhee adeemsa qorannoon tokko keessa darbeetti hojjetamu keessa darbee immoo hojjetameera. Gaaffiin qopheessee inni barsiisota seenaa, barsiisota afaanii, barattoota yuunivarsiitii, barattoota kolleejii qophaa'inarra warra baratan sadarkaa olaanaa adda addaarra warra baratan sadarkaa gadiis warra barataniin deemee guuchise. Gaaffii 57 guuchise. Sana keessaa nama tokko qofa guutuu naa deebise. Kanaaf ani dirqama kana hojjechuun qaban jedhee murteesse. Barsiisaa seenaa tokkotu qorannoo hojjeteera. Namni sun ammallee gadi hin baane hojii guddaan nama sana bira jira. Kan keessa kootti na afee jiru Wallagga Yuunivarsiitii irraa barsiisa. Namni sun hojii guddaa seenaan PhD isaa irratti hojjetateera. Namni sun irratti hojjeteera. Egaa deebii hin arganneen. Ammayyuu taanaan wanta nu barsiisaa jirru kuni waan asiifachi harkifamuudha kan jedhus qabadheera kanaanis jechuudha. Kana qofaa miti gaa akkuma sila sii kaasuu barbaade seenaa barreeffama afaan Oromoo namni garuma barbaade harkisa. Inni tokko yoo barbaade gara Wallaggaatti harkisa. Inni tokko gara Hararitti harkisa. Lubbaa Buriitti harkisa. Oromoon tokkodha. Tokkummaa isaarratti walitti bu'ee hin beeku Oromoon. Tokkummaanis hojjeta inni. Kanaaf as keessatti wanti barbaachisu garuma nuyi feenee harkisuu duwwaa miti aan. Anarra waan an barreessee fi waan an barreessine gama kootti akka harkisanii an fedhan gama kootiin jechuudha. Kanaaf zimni asitti harkisuurra waan dhugaa tokko dhalootaaf kaa'uudha jechuudha. Ati amma borii as harkiseen kaa'e. Isan as harkisee dhalootatti hime inni tokko immoo bor achi harkisee dhalootatti hime. Dhalooti maal nurraa fuudhan? Kaleessa akkasitti nurra hin geenye nuti asiifachi harkisaa jira maleessa. Egaa inni kunis waan jiruuf kan akkamitti walitti araarseen dhaloota waan qabatamaa bira ga'a kan jedhuun riisarchii gadi fagoo geggeesseen akka carraa ta'ee namooti gurguddoon na gargaaranii keessumaa dagachuu kan hin dandeenye Dr. Nagaasoo Gidaadaa tun isaanii wajjin hojjedhu. Hojii kana baay'ee na gargaaranii hojiin kun hojii hojjetamuu qabuudha ani itti namanee
sin gargaara jedhanii na simatan. Utoo hojii kanatti namanne isaan nama eenyu nuun keessummeessan isaan. Kanaaf duran hojii koo ibsee fi gumee koo inni ibseef jalqaba. Hojjetamuu qabadhanii kitaaba laabirii qabu mana isaanii keessaa kitaaba qabannaa fidanii isa booddee immoo bakka argachuu danda'u. Kitaaba kana kan dhaloota anaan miti kan dhalootaaf gumaachan isaan turan. Egaa isaanumarraa kaaseen iyyaafataan namoota baay'ee bira ga'eera. Sheek Bakirii Saphaaloo barataa isaaniillee argadheera. Sheek Muhammad Rashaadiin ilma isaanii Kwaalid nama jedhamu argadhee barreeffama isaanii isaan harkaa fuudheera. Isa birallee ga'ee akka carraa ta'ee iddoo kana dhufee argadhee asobsiisee irraa fudhadheera. Darbaa dabarsa. Warreen kitaaba kana immoo hambaa gubamuudhaaf wajjin hidhamuurraa hambisanii kaa'anii jiran kitaaban argadillee jira. Sanas fuudheen kana keessatti hammachiiseen jira qorannootu gara kitaabaatti jijjiirame. Qorannoo mata duree seenaa ogbarruu Oromoo gama qubee ittiin barreeffame jedhuun qorannoon geggeeffame. Har'ammoo bu'uura barreeffama afaan Oromoo jettuun kanaan achi as ba'ee jira jechuudha. Egaa akkuma ilaaltu fuula isaarraan qabiyyeen samaanii jettee na gaafatteetta. Mata dureen isaa akkuma sitti hime bu'uura barreeffama afaan Oromooti. Jarreen asirratti argitu kunillee bu'uura barreeffama afaan Oromooti. Onesmoos Nasiibaas argannoota asirra jiru. Durbee barreessitu jalqabaate as argannoon dhimma dubartii irratti na gaafachaa jirta. Kanaaf amma natti tolti isheen. Dubartii Oromoo barreessitu jalqaba. Dubartii Oromoo barattuu jalqabaati isheen. Yoon baratte marsaa itti aanu walitti deebine carraa isaa arganne barattuu Oromoo jalqaba. Durbee ganamee jedhamtu wajjiniin daree tokko baratu turanii kan isaan barsiise Onesmoos Nasiibidha. Bara 1880 keessa baratan ganameedhaa fi Aster Gannoo. Ganameedhaadha manaa Onesmoos Nasiibidha. Egaa Aster Gannoo isaa wajjin qopheessaa turte kennaa addaa dandeettii addaa qabdi. Isaan kun egaa afaan hiikan utuu hin taane qubee hojjetaniitudha. Kan inni asirra kaa'ee Oromoota jiran keessaa hayyoota Oromoo keessa kan inni asitti baasee fi jarreen kana kitaaba adda addaatuun dubbisu qubee isaan hojjetaniin arge waan ta'eef duraa duubaan asii ol Asterii fi Onesmoos irraa kaasaa maddii barreeffama afaan Oromoo garuu isaan miti. Isa booddeetti sii deebi'a. Ittaanee Sheek Bakirii Saphaalooti. Akkuma biyya kanaatti akka biyya Itoophiyaatti jechuudha. Akka Oromiyaatti miti. Akka Itoophiyaatti nama tokko qubee ofii isaatii booce qubee 28 qabdu naannoo Harargee Diradawaa keessatti maqaan isaanii Sheek Bakirii Saphaaloo miti. Bakka isaatti barsiisantu Saphaaloo jedhama. Seenaan qoradhee barataa isaanii argee odeeffannoo irraa fudhadheera. Saphaaloon bakka isaaniitti qubee 28 hojjetanii afaan Oromootiin barsiisaa turanidha. Waloodhaan beekamaadha jedha. Walaloollee ittiin nu barsiisaa ture. Bara sana akkarraa kana bilbilli hin jiru jedha. Xalaatti walii barsiisaa ture sanni ittiin nu barsiise qubee isaatiin jedhan barataan isaanii suurri isaaniillee as keessa jira. Qubee ofii isaanii hojjetan nama hojjetedha uummata Oromoodhaaf. Kanaaf sirni yeroos jiru qubee kana waan hin simanneef qubeen kun hudhaatti hafe. Tu yeroo simatame qubeen biyya kana ittiin Oromoon barreessu sabni kan biraayyuu ittiin barreessu qubeen biyya kana qubee isaan kanaa ture jechuudha. Achumatti hudhaatti hafe jechuudha. Maaliif sirnichi waan hin simanneef jechuudha. Isaanillee dhimma kana qopheessaniif dararamaa turan seenaa isaanii keessatti jechuudha. Inni itti aanu Hayilee Fidaatti. Hayilee Fidaafaas akkuma sila siin jedhee asuma eegalanii jechuudha. Tokkummaan dhimma afaan irratti aadaa hojjetan suni qubee hojjetan. Isaan qubee laatiinii arfii irratti hojjechuudhaan mallattoo irratti hojjechuudhaan jalqaba qubee hojjetan bara 1973 akka lakkoofsa Awurooppaatti qubee kana hojjetaniitu akkasitti afaan Oromoo abarreessinu kan jedhu kitaaba hirmaata dubbii ishee jalqabaa bara 1973 barreessan sanarratti jira jechuudha. Hirmaata dubbii si'a lama barreessaniiru. 1979 inni isa kan biraadha. Qubee isarratti illee qubee 73 irratti hojjetan isarrallee fuula isaa jalqaba kaa'aniiru. Kitaaba sana lachuu argadheera. Bara birraan barees isaanuma kanatti hojjete. 1974 waan isaan hojjetan jarri kun 73 qubee hojjetaniitudha.
ittiin barreessuu jalqaban arfiidhaan jechuudha. Inni dhumaa Sheek Muhammad Rashaad kun akka har'a afaan Oromoo barreessuuf tolutti hudhaas hambisanii jechuudha. Arfiidhaan barreessuu hambisanii sirna qabatanii qubee dachaa guutuun keessa kan jiru. Bara 1968 akka lakkoofsa Itoophiyaatti akka lakkoofsa Awurooppaatti immoo bara 1976 kitaaba Afuura Afaan Oromoo jedhuun jecha qubee jettullee kitaaba isaaniirraan argine. Warreen amma sila Hayilee Fidaafaa Onesmoos fa'aa jedhanii kitaaba kan biroonis barreessaa hiikaa turan suni Fidala Afaan Oromoo jedhu. Kitaaba kanarraa garuu bara 1968 akka lakkoofsa Awurooppaatti Afuura Afaan Oromoo qubee dheeraa qubee gabaabaa jetti jecha qubee jettu kitaaba isaaniirraan arge. Sana booddee jecha qubee jedhuun itti fufe. Har'a dhaloota qubeetiin namni bu'aa isaaniiti. Kanaaf bu'uura warreen kanaati. Asirratti shaamaa kana keessa kan hin kaa'ee fi sumaan si ibseen darba dhalootatti maaliif shaamaa keessa kan jenneef shaamaan ifa kenna mitiire ofii immoo maal ta'a namaaf ifa kenneet ofii immoo hin coba. As keessa hojiin iddoo kana hojiin isaanii jira. Ifa isaanii kana keessa qubeetu jira. Harki tokko asii argitu kun ifa isaaniirraa ifa qabsiifataa jira. Ofii isaanii aarsaa kaffalanii aarsaa sana asii kaffalanii ofii garboomanii nuuf bilisummaa ofii aarsaa hamaa kaffalaniitti nuuf bilisummaa kana fakkaatu saba nuu kennantu as keessa jira. Hayyuu Oromoota as keessa jira. Kanaaf nuti ifa isaaniirratti ifa qabsiifannee kan jedhudha. Halluu asirraa argitu kunillee halluu hiika mataa isaa danda'u qaba. Uummata Oromootiif kan jedhu. Baay'ee namatti tola. Kanaaf mata duree isaa kana jedhee yoon bira sii darbee qabiyyeen kitaaba kanaa boqonnaa gurguddaa lama qaba. Boqonnaa tokko keessatti kan hammatame barreeffamoota afaan Oromoo bara 1682 akka lakkoofsa Awurooppaatti barreeffamanii eegale. Weerara Xaaliyaaniitiin dura yeroo weerara Xaaliyaaniitiin booddee sirna dargii hanga mootummaa ce'umsaatti waan jiru of keessatti hammatee jira jechuudha. Qubeen ittiin barreeffame immoo qubee laatiinii. Qubee laatiiniin kun bifa sadii keessa baateetu isaarratti afaan Oromoo barreessinu kana taate. Tokko qubee laatiinii akkuma jirutti fudhatanii jechuudha. Isumaan ABCD Ingiliffattiin barachaa turre san akkuma jirutti fudhatanii afaan Oromootiin barreeffamaa ture jechuudha. Inni lammaffaa immoo arfii yookaan immoo mallattoo itti hojjetanii ittiin barreeffame afaan Oromoo. Inni sadaffaa immoo isaarratti barreessaa jirru kana sirna qabatee jiru jechuudha. Kana keessa dhufeetu jechuudha. Kan biraa afaan Oromootiin barreeffamaa kan jiru qubee giiziidhaan barreeffameera jechuudha. Onesmoos fa'aa keessumaa sagalee afaan Oromoo keessatti dhaan itti fayyadamnu jira yeroo baay'ee dhaa isaaniidha ishee mataarra jirtu kan keessa gashee jechuudha. Kanaaf qubee giiziidhaan barreeffameera. Qubee Arabaatiin barreeffameera. Qubee Sheek Bakirii Saphaaloo isaanillee barreeffamee jira jechuudha. Qabiyyeen isaa kan biraa immoo afaan Oromoo egereen afaan Oromoo maal dhaloota irraa maaltu eegama kan jedhu jira. Seera barreeffamaa afaan Oromoo barreeffamoonni yeroo darbanii kun ittiin barreeffamaa turan ijoo of keessatti hammatee jira. Kanneen keessaa sirna tuqaalee barreeffamni tokko maaliif seera yeroo waan dubbannu kana gara barreeffamaatti jijjiirru seera ittiin barreeffamee ergaa guutuu dabarsuu danda'u qaba waan ta'eef barreeffamoonni isaanii sunillee guutumaan guututti kana gonfatee waan jiruuf kanaaf dhaloonni illee kana akka yaadatuuf waa xiqqoo ishee boqonnaa lama keessatti kun hammatamee jira. Qubguddeessi eessatti itti fayyadamna? Faayidaan qubguddeessaa maaliin? Kan jedhu kana keessa iddoo kana keessatti barreeffama sanarraa kan fuudhame qubguddeessa iddoo kanatti kaa'amee jira. Kana qofaa miti yeroo baay'ee maxxantooti takka of dandeessisaniidha barreessan jiru. Takka jecha dhumaatti takka jecha gararraatti hirkisan jiru. Kanneen akka fi dhaa ni ti kuni maal ta'uu akka qabdu as keessa kaa'amee jira jechuudha. Fiin jecha gararraatti hirkachuu akka qabdu. Ni yoo jenne immoo jecha dhumaarratti hirkachuu akka qabdu. Barreeffamoota sanarraa anallee akka barsiiftuu ogeessa afaanii tokkotti waan na amansiiseef. Dhalootaaf kanarratti immoo bor immoo dhalooti immoo waa haa jedhu jedhee kana keessatti hammatee jira.
qabiyyeen kitaaba kana fakkaata jechuudha barbaade. Baay'ee namatti tola. Egaa guutuu isaa immoo bu'uura barreeffama afaan Oromoo kitaaba jedhu kana namootni akka isaanii bitanii dubbisanii dhalootaa dhalootatti waan darbuu danda'uuf jechuudha. Isaanii affeerra jechuudha. Egaan qophii keenya sa'aatiinis waan hin geenyeef gara xumuraa irratti fidneetidha kan nuti jirru. Waa baay'ee waliin haasa'uu dandeenya garuu sa'aatii nuti qabnullee nu jala goolabamaatidha kan inni jiru. Xumura irratti egaa sagantaan kun kan dubartootaa kan shamarranii waan ta'eef dhaamsa yoo qabaatte akkasumas immoo ergaa yoo qabaatte carraasii kenneera. Baay'ee gaariidha. Dubarri hojii tokko hojjechuudhaaf bu'aa bayii keessaadha kan isheen baatee waa tokko hojjettu. Ani dubara shamarran barattus illee jechuudha. Yeroo barannullee anamma egaa yeroo keenya wajjin mata duree keenya wajjin waan hin deemneen maleessa yeroon baradhu waan adda addaa keessa baheen baradhe asuma yoon hojii kana hojjedhu illee wanti na mudatee jira. Kitaaba kana barreesseen ispoonsara naa ta'a jedheen inni dhaabbata tokko deeme jedheen xalaa naa kennaniiru. Xalaa qaama dhimmi ilaallatuuf biiroon barnoota sana fuudheen dhaabbilee tokko gaafa deemu narkaa fuudhee dubbiseetu ammas na ilaala. Ammas deebi'ee galagashee konteentii qabiyyee isaa ilaaleetu ammas na ilaala. Maal ta'e kan jedhu natti dhaga'ameenaan situ barreessee naan jedhe. Eeyyeen natti barreessinaan qabiyyee kan isuma barreessinaan jedhe qabiyyee qofaa mini kitaabicha iyyuu anumatu barreessin jedheen qorannoo geggeesseen kana barreessee maaliif yoo ilaalte dubartoonni barreessitu baay'een argattu amma hin barreessitu kun sammuu isaanii keessa waan jiruuf ishee miti kan barreesse iddoo baay'eetti nan simanne ani ispoonsarnaa ta'uuf hojii guddaadha jedhee nan furanne. Baay'ee yeroo inni itti bakka itti gaddee dhaqee mayyuu naman gaafadhu yeroo inni itti jedhee ture garuu akka carraa ta'ee kaayyoon koo itti milkaa'uudha waan ta'eef hin dhaabbanne. Kanaaf dhaamsa hin qabu wanti baay'een hojii shamarran wanti baay'eetu karaatti dhaaba. Shamarran dubartoonni barreessanis shamarran dubarreechuudha barreessanii wanti chaalenjiin barbaade yookaan mudannoon barbaade ajiraatu kaayyoo keessa isaanii keessa jiru mul'ata keessa isaanii jiru. Danqaa ilaalanii hin dhaabatin. Haa hojjetan waan barbaade. Bira darbeen hojjedhen. Waa baay'ee bira darbeen hojjedhen. Caal jedheen bira darbee hojjedhe. Kaayyoon koo maalidha? Waan qabatamaa tokko dhaloota biraan ga'uudha. Bor dhaloonni kanarra waan guddaa akka hojjetu waan hin beekuuf. Dhaloonni kanarra waa guddaa hojjeta. Yoo kana argate madda kitaaba kanaa yoo argate caafiise kitaaba tokkitti kanarraan qorannoo guddaa hojjechuu danda'a. Kitaaba baay'ee jira as keessa. Naannoo kitaaba 46 keessa jira as keessa. Duraa duubaan jechuudha. Kitaaba tokko irratti dhaloonni waa guddaa hojjechuu danda'a. Kanaaf ciniinnadheen biraan ga'e jechuu hin danda'a. Kitaabni kun dhaala aan jechuudha. Dhaloota dhaalchisuuf gumaacheedhaan. Jecha dhaadhaa sadiitu natti dhufeera nama yeroo kana xumuroo jechuudha. Kanaaf bira darbaatii hojjedhaa ila gufuun jira miti. Bira darbanii cal jedhanii akka nama arginetti akka nama dhageenyetti maaltu jedhaabachee na wajjisiise. Anu kaayyoon qaba kaayyoon hojjedhuuf hin qaba waan ta'eef akka karaan yoo kas dalga yoo ta'es dalguma sanarra deemanii waan hojjechuu malan hojjechuu qabu shamarraniin jedha. Kanarra hojjechuu danda'u jedheen immoo yaada'an. Dubarri ituu ka'anii ani akkasnaan jedhee namoonni 3-4 akkasnaan jedhaniiru. Gulaalamti kitaaba kana yoom maqaa isaanii dha'ee natti tola. Dr. Xilaawun Taliilaa baay'een galateeffadha garmaan tarii booddee gaafata ta'ee hin beeku. Dhumarratti an kitaabi kun akkas taa'ee yaanne nuuf waan guddaa ta'e hojjetame naan jedhan. Utuu nuyi ta'ee akka kana obsinee bira hin geenyu obsa guddaan bira geesse waan jedhan dubartiin ni obsiti. Maaliif obsaan dhala ishee guddisti mana ishee qabdi mitiire obsa guddaa qabdi waan ta'eef obsaan bor waan guddaa hojjechuu dandeesse waan ta'eef utuu ka'anii hojii hojjetaniin jedhan. Maaliif akkaataan kan itti hojjedhe waan haala ittiin kan hojjedhe waan hin beekuuf obsa guddaa waan qabduuf inni fuusan dhagee. Nan diidanis gaafa naqee nama bira deemee gaafadduan. Naa kennu dubartiin kan dhuftee na gaafattee yoo jedhanii qaanaaniif kitaaba nan dhowwatan namni kitaaba laanne. Kitaaba naa kennuu nan fidan jiranii nan hojjedhaa ittiin geessaa jechuudha. Kanaaf obsa barbaada waa tokko hojjechuu waan ta'eef dubartiin immoo ta'u hojjettee waa guddaa hojjechuu dandeesse waan ta'eef hin dandeenyu innee teenya nuyi. Hin dandeenya yoo hojjete dubarri. Hin dandeenya yoo ta'e waa guddaa dhiira gararraa hojjenna nuyi. Namni dhiira kan dhiiraa caalaa kun
Sirriitti. Nankumatti malee eenyu gararraa hojjechuu dandeessi. Yeroo baay'ee hin dandeenyuudhaan taa'u biiroo keessas. Hin dandeenyuudhaan taa'u mana barumsaa keessas. Nan danda'an hin danda'ama bakka. Kanuma jechuun barbaadu nagaa. Namootaan galateeffachuu barbaadu duraan dursee nuffii tokko malee mata duree gumee isaarraa eegalee qorannoo yeroon geggeessu filachuurraa kaasee kitaaba kan namoonni naa gulaalan jiru. Profeesar Tasammaa Ta'a, Dooktar Xilaawun Taliilaa, Dooktar Alamuu Ayiluu, Obbo Geetaachoo Rabbirraa dagachuu namani hin dandeenyedha. Keessumaa Dooktar Xilaawun Taliilaa fi Geetaachoo Rabbirraa amma dhumaatti nuffii tokko maleeti kitaaba kana naa gulaalanii sadarkaa kanarraa akka inni ga'u namoota na gargaaranidha jechuudha. Muuxannoo adda addaa qabu, muuxannoo gurguddaa qabu. Muuxannoo barsiisuu qabu isaan kana keessaa Geetaachoon amma naannoo kitaaba 9 nama barreessedha jechuudha. Maaliif nama muuxannoo kitaabaa qabus argadheera kana keessatti. Afaan Oromoo barsiisuudhaan Dooktar Xilaawun nama cimaadha. Kanaaf isaanis argadheera. Nama seenaa cimaa uummanni Oromoo qaba jettu keessaa tokko Profeesar Tasammaa Ta'aadha. Nuffii tokko malee waa tokko tuun isaaniin kenninitu taanina keessummeessu yeroo hundaan bira raqa. Dhimma seenaa amma bara Haayile Sillaasee bara maalii kana isaan wajjiniin hin hojjedhe jechuudha. Karkulemii irratti hojjechuun beekamoo kan ta'ani afaan guddina afaan Oromoo gama barnootaatiin jiru Dooktar Alamuu Ayiluu Quuqama eenyummaaf qaban illee qophii kitaaba adda addaa anamma kitaaba barnoota afaan Oromoo kutaa tokko amma furiitti haaraa kutaa 3 irratti hirmaadhee hojjedheera dhalootaaf carraa isaallee argadhe. Kitaabni kun isa keessatti yeroo sana qorannoon hojjedhan ture. Gumaacha guddaa qophii kutaa tokko amma furiitti qophaa'ee haaraa 2010 gumaacha guddaa kitaabi kun buuseera jechuudha. Yeroo sana qorannoo hojjedheen harka jira waan ta'eef isaanii wajjin illee kitaaba qopheessinirra waan ta'eef egaa as keessatti namoota gurguddaan argadhe waan na gargaaraniif galata qabu isaaniif guddaadha jechuudha. Ana qofaa miti uummanni Oromoo dhaloonni barsiisu baratu ani isaaniif galata guddaa qaba jedhee yaada. Kana qofaa miti maatiin koo akkan kitaaba kana maxxansuu fi firoonni koo hiriyyoonni koo kitaaba kana ani mudannoo baay'ee dhagaan amma yeroo hin qabnu malee kitaaba kana jalqaba 3 maxxansarratti na jalaa bade suurri as keessaa bade. Deebi'een 1,000 piriinti godheera. Inni lammataa hojjetame kuni suura isaa sirriitti akkan barbaadetti naa ba'eera jechuudha. Inni duraa garuu hin mul'atu kan barbaadame sanadha waan ta'eef irra deebi'een ispoonsara gaafadhe diizaayinii adda addaa namoota hojjetan illee kanarratti isaan galateeffachuun barbaada jechuudha gaammanumaan jechuudha. Miidiyaa galateeffachuun barbaada ani. Maaliif miidiyaan dhaloonni kitaaba kana akka baran godhan keessaa FIB'n isa tokkodha. Dhimma eenyummaa quuqama qabduuf naaffeertaan ani naaffeera jedhee miti. Dhimma eenyummaa irratti hojjechaa jirtu, dhimma aartii Oromoo irratti, dhimma aadaa Oromoo irratti, dhimma afaan Oromoo irratti isinillee hojjechaa jirtu waan ta'eef gamanumaan isinillee galatoomaa. Dhaloonni kitaaba kana akka beeku waan gootaniif gamanumaan galatoomaan jedha. Carraan alattanii fi galatoomaa dhaquluubuun barbaada. Tolee ulfaadhatillee kabajamoo daawwattoota qophiilee turtii nuti dubartii jabduu kana aadde Askaalee Tarfaa waliin taasisnee kana gammaatti daawwattan fakkaata ture. Egaa waa hedduudha kan isaan nu kaasanii akkasumas waa hedduullee akka nuti irraa barachuu dandeenyullee egaa abdii guutuudha kan nuti qabnu jechuudha. Uummata Oromoo maraafillee fakkeenyummaa guddaadha kan isheen ta'uu dandeessu. Kanaaf iyyuu ishee yeroo isheedhaaf galatoomi jecha qophii keenya illee har'aa asumatti kan goolabnu ta'a jechuudha. Qopheessuun kan isin faana ture Anayyaantu Tulluutii gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammiin faana tureera. Torban qophiilee keenyaatiin keessummaa kabroodhaan walitti deebinaa haga torbanitti nagaatti.